Rabbiin nu atiiksu waan akkasii keessa gariin wal hamatee maqaa wal balleessa nama akkam wal jaallatu walirraa fageessa. Shakkii jidduu kaa'ee jaalala balleessa seenee addaan diigaa jidduu obboleessa afaan mi'eeffatee dubbii fafakkeessa. Namni walii galuu taate dhukkubnisaa akka tahee zanni wal balleessa jidduu mujtamaa seenee faffacaasa. Kana biraa eessaan duratti deemama natamannaa lika akka bisalaama. Kana jiru nasriin nuttasin dhiyaatu baay'eedha kan maqaan islaama fakkaatu kan namuma miidhuuf halkan guyyaa kaatu kan sobaan kasasee waa nama fudhatu kan amaanaa fuudhee kayyanee dhorkatu kan ollaan sodaata wajjiniin jiraatu yaa namticha islaama